بسم الله الرحمن الرحيم. Du'aa'iin ati akka nama muslimaa tokkotti sujuuda lamaan jiddutti salaata kee kamuu keessatti qaraatu kunoo isa kana. رب اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رب اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رب اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رواه أبو داود وصححه الألباني. حديث دعائكم كيست دفه إمام أبو داود نوفوديس، akkasuma Imaamul Albaanilleen sahiiha taasise. Du'aa'ii kana sujuuda lamaan jiddutti salaata kee kamuu keessatti marraa hammuma feete qaraata. Ma'anaan du'aa'ii kanaa akkana. رب اغفر لي jechuun yaa Rabbii kiyya, yakkaa fi dilii kiyya kamuu naa dhiisi, naaf araarami jechuudha. وارحمني jechuun yaa Rabbii kiyya, addunyaa fi aakhiratti illee rahmata naa godhi, yoomuu rahmata kee keessatti na jiraachisi jechuudha. واهدني jechuun yaa Rabbii kiyya, karaa haqaa kan toohida irratti yoomuu na qajeelchi, islaamummaa sirriitii fi islaamummaa sahiihaa keessatti yoomuu na jiraachisi jechuudha. وعافني jechuun yaa Rabbii kiyya, balaa addunyaa fi aakhiraa tamirraahu nagaya na baasi, bilisa na taasisi jechuudha. وارزقني jechuun yaa Rabbii kiyya, rizqii bareedduu na razzaqi, rizqii bareedduudhaan na faayi, na badhaasi jechuudha. Akkana kunoo kabajamtoota kenna. Du'aa'ii ajaa'ibaati. Du'aa'ii guddaadha. Kadhaa ajaa'iba of keessatti ammate. Tokkoffaa, Rabbii ol taheef subhaanahu wa ta'aala tooxiida isaa mirkaneessuu fi shirkii isarraa dhabamsiisuu of keessatti ammate. Lammaffaa, ati akka gabricha Rabbii tokkotti hajaatee tan addunyaa tan aakhiraa yaadaa muraada kee guutu Rabbii keetitti hasaafattee iddoo jabaasan keessatti iyyannoo kee Rabbii ol ta'e biratti ol galfachuu suduudumaan of keessatti ammate. Du'aayii guddaadha. Du'aa'ii jabaadha. Haa barannu, haa haffadnu, haa wal barsiifnu, baratu irratti wal haa qarqaarru. Ummata keenna guutuu akka isaan baratanii haffadanii du'aa'ii kanaan sujuuda lamaan salaata isaanii keessatti Rabbii ol tahe kadhatan haa taasifnu. Akkana kunoo kabajamtoota keenna. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aala yeroma hundaahu ummata khayri irratti wal qarqaaru, ummata khayri irratti tumsa waliif ta'u, ummata khayri irratti waliin gurmaa'u, ummata wal guddisu, ummata salphinna keessaa wal baasu nu taasisee eegasi kana guutu miizaana hasanaata keennaa keessatti nuuf taasisee jannataan nu badhaasee hawdii nabiyyii keennaa gubbatti alayhi salaatu wassalaami wal nu qunnamsiisee wal nu argisiisee ummata eegasii nabiyyii Rabbii alayhi salaatu wassalaami hawdii isaanii sanirraa hoggananii gara jannataatiin taranii ollaa isaanii Rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aala jannata keessatti qubsiisu guutuma kennahu Rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aala nu haa taasisu. Akkana kunoo jabaadhaa wal jabeessa, jabaadhaa wal jabeessa, walii tumsa, wal qarqaaraa, khayri irratti utubaa waliif ta'a, sullama waliif ta'a, riqicha waliif ta'a, ajirii guddaa argattan, seenaa guddaa hambiftan. Akkana kuno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.